Hiriyaa dhugaa kan wajjin barannee guddannee, gaddaa fi gammachuu waliin dabarsine, walirraa fagaanne malee waa garaan jabaanne. Hogguu si yaadadha, hawaasin irraanfanne, walirraa fagaanne malee waa garaan jabaanne. Hogguu si yaadadha, hawaasin irraanfanne. Gaafa sadda baanaa jenneetis wayyaanne, duuba mala goonuu murtii nafan taane, rabbumaatu fedhee addaan faffacaane malee sin daganne. Hogguu si yaadadha, hawaasin irraanfanne. Biyya adda addaa keessa bittinooyne, taa'ee yeroo yaadu waan dur dabarsine, gaafa ijoollummaa san olii gatoriine, waan gaafa ijoollummaa ni waan daganne. Hogguu si yaadadha, hawaasin irraanfanne. Ammas yoo yaadadhu, nyaata wajjin nyaanne, moggaatiyya jenne akka wal korroonne, wal lollee wal dhooyne kan walii yisiifne, yoo qubnee gabbaanu lola irraanfanne kan wajjin taphanne. Hogguun yaadadha, waa hin irraanfanne. Waan gaafa ijoollummaa tamhimnee tamdhiifna, kan nuun jaammaatii wal biraan dhaqina, qaalii isaanii goone kan wal biraan hafne, ani waan daganne. Hogguun yaadadha, waa hin irraanfanne. Sababoota hedduuf kan addaan fagaanne, kan barnootaaf deeme waan hafan taane, kan rakkoof godaane bakka seene dhabne, sagalee isaa yaanne. Hogguun yaadadha, waa hin irraanfanne.